Barnoonni keenya har'aa immoo kan inni irratti xiyyeeffatu Afaan Oromoo keessatti jecha sagalee laafaa fi jabaa wal madaalchisuun garaagarummaa laafaa fi jabaa keessa jiru jabaachuu qofarraatiin kan ka'e garaagarummaa dhufe kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Jecha sagalee laafaadha gaafa jennu gidduu jechaatti dubbifamaan jiru tokko qofaa yogguu ta'u jennee ilaallee jirra. Jecha sagalee jabaa gaafa jennu immoo dubbifamaan jiru lama ta'uusaa dubbifamaa wal fakkaataan ilaalleetu jirra jechuudha. Isaan kun garaagarummaa ni qabu. Yoon kan jabeessuu qabu yoon laaffise maal ta'a? Yoon immoo kan laaffisuu qabu immoo jabeessee maal ta'a kan jedhu kana ilaaltu jechuudha har'a. Bite, bite laafaadha. Bitte, bitte gaafa dheeressinu jechuudha. Fide, fide, fidde, fidde, cite, cite, citte, citte, hate, hate, hatte, hatte, bade, bade, badde, badde, qote, qote, qotte, qotte, qale, qale, qalle, qalle, bane, bane, banne, banne, lixe, lixe, lixxe, lixxe, wace, wace, wacce, wacce, gate, gate, gatte, gatte, fixe, fixe, fixxe, fixxe, kute, kute, kutte, kutte, dute, dute, dutte, dutte, barii, barii, barrii, barrii, damee, damee, dammee, dammee, jira, jira, jirra, jirra, furii, furii, furrii, furrii, sodaa, sodaa, soddaa, soddaa, jimaa, jimaa, jimmaa, jimmaa, cire, cire, cirre, cirre, dhiba, dhiba, dhibba, dhibba, nyaate, nyaate, nyaatte, nyaatte, hojjete, hojjete, hojjette, hojjette, gale, gale, galle, galle, qore, qore, qorre, qorre, badaa, badaa, baddaa, baddaa, gaabii, gaabii, gaabbii, gaabbii.